1,000 ajjeesuuf oduuwwan gaggabaaboo biraas harkaan qaba an Beekaa Toomaati. Afgaanistaan keessatti kirkira lafaan namoonni 1,000 ta'an du'anii hedduun ammoo madaa'uu qondaalli Taalibaan BBCtti himan. Balaa bulchiinsa Paaktiikaa keessatti mudate kanaan lafa sigigaatee fi manneen jijjigan suuraaleen achii bahan ni mul'isu. Hirphaa Gammachuu dabalee isinitti hima. Waggoota 20 keessatti kun balaa kirkira lafaa Afgaanistaan miidhe isa guddaadha. Hoogganaa odeeffannoo bulchiinsa Paaktiikaa kan ta'an Mohammad Amin Aziifi namoonni 1,000 ol lubbuun isaanii darbee 1,500 immoo akka madaa'an BBCtti himaniiru. Itti dabaluunis gartuuleen lubbuu baraarsaa ammayyuu gamoowwan jijjigan jalatti namoota awwaalamanii jiranis barbaadaa jiraachuu himaniiru. Kirkirri lafaa kun jalqaba bakka magaalaa Koost irraa kiiloomeetira 44 fagaatee jiru halkan sa'aatii 7:30tti yeroo uummanni rafee jirutti qaqqabe. Taalibaan gargaarsa idil addunyaa gaafachuu isaanii UNICEF damee Kaabul irraa Saam Moort BBCtti himaniiru. Afgaanistaan keessatti yeroo balaan kirkira lafaa uumamu miidhaa guddaa kan geessisu keessumaa manneen baadiyyaa hedduun cimina kan hin qabne waan ta'aniifi. Waldhibdee waggoota hedduuf Afgaanistaan keessa tureen biyyattiin humna ittisaa, balaa kirkira lafaa fi balaa uumamaa biroo akka hin jabeeffanne taasiseera. Kirkirri lafaa kun cimina maagniitiyuudii 6.1 fi gadi fageenya kiiloomeetira 51 akka qabu ogeessonni ibsaniiru. Kirkirri kun hanga fageenya kiiloomeetira 500 Afgaanistaan, Paakistaanii fi Indiyaa keessatti dhaga'ameera. Poolisiin magaalaa Burraayyuu qondaalota olaanoo Adda Bilisummaa Oromoo 4 mana murtii magaalichaatti akka dhiyaatan ajajame hin dhiyeessiin hafuu abukaatoon isaanii himan. Qondaalonni olaanoo kunneen kan galmeen himata isaanii irraa cufamee jiru yoo ta'an, iyyata qaama isaanii bilisa baasuu abukaatonni mana murtiitti dhiyeessan bu'uura godhachuun ture har'a mana murtiitti poolisiin akka dhiyeessu kan ajajame. Zalaalam Taaddasa abukaatota isaanii keessaa tokko ka ta'an obbo Damissee Fiqaaduu dubbisee ture. Mikaa'el Baqqalaa, Daawwit Abdataa, Lammii Beenyaa, Gadaa Gabbisaa kan jedhaman jechuudha. Isaan kana arfanidha poolisiin akka dhiyeessu manni murtii kan ajajee ture. Mana murtii magaalaa Buraayyuu isaan ajajee ture. Haa ta'utii garuu poolisiin hin dhiyeessine. Sababa dhiyeessuu hafeefis wanta inni ibsu hin jiru. Garas hin dhiyeessine sababa ajaja mana murtii irraa raawwachuu hafeefis wanta inni ibsu hin jiru. Sa'aatii 3tti ture. Haa ta'utii garuu hanga sa'aatii afuriif walakkaatti eege dhaddachi tarii yoo rakkoon loojistikii jiraate yoo tursanii fidan beeku waan ta'eef turree eegna jennee hanga sa'aatii afuriif walakkaatti dhaddachi kan eegaa ture. Waan hanga sa'aatii afuriif walakkaatti eegamee waan hin dhiyeessineef manni murtii ajaja itti aanu kan inni kenne jechuudha. Iyyanni dhiyaate qaama bilisa baasuudha waan ta'eef Iyyattoonni kun qaamaan dhiyaachuun barbaachisaa ta'ee waan argameef jedhee manni murtii irra deebi'ee ajajee jira. Gaafa 27 ji'a 10ffaa 2014 sa'aatii 4 irratti akka dhiyeessanidha kan inni irra deebi'ee ajaje akka lakkoofsa Itoophiyaatti jechuudha. Tole, himanni isaanii sadarkaa naannoo Oromiyaatti akka dhiyaataa ture quba qabna ture kanaan dura. Mana murtii Buraayyuutti dhiyaachuun isaanii durumayyuu himanni kan irratti baname achittidha moo maaliif? Asitti akka dhiyaatu kan godhameef yeroo hammaa kana warreen amma maqaa isaanii waamee iyyata isaanii kun mana murtii Buraayyuutti dhiyaate kun qajeelcha poolisii magaalaa Buraayyuutti argamu iddoo isaan jirantu achidha yeroo ammaa kana jedhameetu achi jiraachuun isaanii adda baheetudha mana murtii Buraayyuutti iyyanni qaama bilisa baasuudha iyyanni amma dhiyaate himata osoo hin taane qaama bilisa baasuu kan jedhamu habeas corpus kan jedhamu kanatu dhiyaate. Sababiin isaa kanaan dura qorannoon geggeeffamee garee kaan hin himachiisu jedhamee galmeen irraa cufameera yakkaa tokkoyyuu hin qaban jedhamanii. Kaanis yeroon beellamaatti gaafatamee yeroon beellamaas kennamee xumuramee wanti himachiisuu danda'u waan hin jirreef galmeen hundumtuu irraa cufamee jira. Namni tokko immoo yakka kamirraayyuu bilisa jedhamee yakka hin qabdu jedhamee galmeen erga irraa cufameeti sababa itti mana hidhaa taa'uuf hin qabu. Jarreen kun immoo yakka tokko iyyuu osoo hin qabaatin to'atamanii taa'aa jiru waan ta'eef iyyata qaama bilisa baasuu jedhamu habeas corpus jedhama Ingiliffi isaa iyyata qaama bilisa baasuu namni tokko yakka malee taa'uu waan hin dandeenyeef jechuudha. Mana murtii magaalaa Buraayyuutti sababa dhiyaateef teessoodhaan qajeelcha poolisii magaalaa Buraayyuu harka jiru iyyattoonni kun. Kanaaf. Gidduutti ammoo oduu gaggabaaboon isinitti hima. Jiraattonni godina Wallagga Lixaa aanaa Gimbii ganda tolee haleellaa sanbata darbe hidhattootaan raawwatamerraa hafan Gargaarsa nyaataa gahaa argataa hin jiru jechuun komatan. Haleellaa kanaan namoonni 300tti siqan ajjeefamuu, manni jireenyaa hedduun gubachuu, qabeenyaa fi horiin isaanii jalaa saamamuu jiraattonni kunneen himaniiru. Paartiin Badhaadhinaa ibsa har'a baaseen tarkaanfiin seeraa kabachiisuu cimee akka itti fufu kallattii kaa'uu yoo ibsu, ABO fi KFO'n ajjeechaan raawwatame qaama walaba ta'een akka qoratamu ibsa baasaniin gaafataniiru. Itoophiyaa Injiinariin Giruup jalatti kan argamu warshaan meeshaalee qonnaa Adaamaa maallaqa uummataa birrii biliyoona 10 ol qisaasessee akka jiru Biiroon Ooditara Muummicha Federaalaa hime. Hooggantuun Ooditara Muummicha Federaalaa Aadde Masarat Daamtee maallaqni kun liqaa fi galii gurgurtaa walitti qabuu keessatti qisaasame jechuun paarlaamaaf gabaasa dhiyeessan. Mucaan biliyeenara addunyaa kanaa Elon Musk maqaa fi saala jijjiirachuuf akkasumas abbaa ishee waliin hariiroo qabdu akka adda cituuf iyyannoo galfatte. Namni waggaa 18 dhiira ta'e dhalate Jaaveer Aleksaandar Musk akka dubaraatti akka beekamuu fi maqaan isaas Vivian Jeenaa Wiilsan akka jedhamu mana murtii Loos Aanjalesitti iyyate. Ameerikaan hamma nikootiinii sijaaraawwan biyyattii keessatti gurguramanii sadarkaa gadi aanaa araada namatti hin taanetti xiqqeessuufi. Waayit Haawus Kibxata akka beeksisetti, murteen kun du'a sababa kaansarii dhufu akka malee xiqqeessuun galma bulchiinsa Baayidan gama kanaan qabatan ni milkeessa. Ilmi mootii Saawudii Arabiyaa Mohammad bin Salmaan ajjeechaa gaazexeessaa Jamaal Kashogjii booda yeroo jalqabaaf Tarkii daawwataa jiru. Jamaal Kashogjii bara 2018 imbaasii Saawudii Tarkii magaalaa Istaanbul keessa jiru keessatti ajjeefame. Oduuleen gaggabaaboo isaanuma kana. Itti aansinee waa'ee manguddoo nama ilma isaanii ajjeeseef dhiifama godhanii isinitti himna. Obbo Maatiyaas Dastaa magaalaa Hawaasaa keessatti waggoota 30f hojii ijaarsa manaatiin beekamu. Caalaatti ka beekaman garuu mana isaanii keessatti waajjira xiqqoo banachuun tajaajila araaraa kennaniini. Manguddoon kun nama ilma isaanii ajjeeseef dhiifama gochuun isaanii ammoo caalaatti akka gurra horatan isaan gargaareera. Akkamii fi maaliif nama ilma isaanii ajjeeseef dhiifama akka godhan gaafannee turre. Namichi ilma koo ajjeese itti murtaa'ee mana hidhaa seeneera. Ani immoo hojii araaraaf gara mana hidhaatti waan deddeebi'uuf guyyaa tokko namoonni sunoo isa sanadha jedhanii fagoorraa natti agarsiisan. Utuu inni nan argin duuba isaarraan deemee miila isaa qabadhe. Maaf miila koo qabatte jedhee na gaafate. Bishaan qabadhee waanan tureef miila kee sirraa dhiquufani jedheen itti dubbadhe. Maaliif yeroo naan jedhu ilma koo kan ajjeese sidha. Har'a garuu ani sin jaaladha jedheeni. Lafarra gangalate. Yeroos hin gangalatin asiin hiikamtan jedheeni. Sana booda dhimmicha gara boordii dhiifamaatti geeffamee innis hidhaarraa ni hiikame. Kanuma dhiifama gochuun. Ana miti dhiifama kan godheef. Waaqayyoo gooftaa koodha malee. Wayita nama ilma isaanii ajjeese kanaaf akkanaan dhiifama gochuun akkanni mana hidhaatii hiikamu gargaaran miirri maatii isaanii maal akka ture Obbo Maatiyaas akkas jedhu. Ani yeroon dhiifama godhuufitti obboleonni isaa fi maatiin kee biroon sitti hin mufatani jedhanii kan na gaafatan turaniiru. Anis isa ani hin beeku. Amma kan sammuu koo na ajajaa jiru akkan dhiifama godhuufidha. Isa kaan Waaqayyootu beeka jedheen deebiseef. Kanaaf ijoolleen koos Waaqatti waan amananiif waa'ee hojii araaraa koo waan beekaniif homaa waan biraa hin dubbanne. Gooftaa Yesuus Kiristoos utuu cinaachi isaa waraanamuu dhiifama godheera mitii? An akka Yesuus Kiristoos ta'uuf jedhee osoo hin taane waan ani godheeru isinis ni gootu jedhee utuu miilla dhiquu Gooftaa Yesuus waan dubbateef anis miilla dhiqaa kana kanan godhe hafuura gooftaan koo naaf kenneeni. Namicha kana ergan dhiifama godheefii hiikamee booda argeenii hin beeku. Maatiin isaa eenyu akka ta'an illee hin beeku. Dhiifama gochuu koofitti ani guyyaa hundaan gammada. Sagalee Waaqayyoo waan ta'eef gammachuutu natti dhaga'ama. Manguddoon waggaa 85 kun ilmi isaanii Israa'el jedhamu bara 1998 akka ajjeefame himu. Haala yeroos ture yoo yaadatan. Ilma koo isa cimaa ture. Dandeettii qaba ture. Baay'een jaalladhaani. Intala amma kutaa 11ffaa barattu qaba ture. Ajjeefamuu isaa kanan dhaga'e halkan sa'aatii 5tti ture. Namni bakkeetti wal loluu dhaga'ee gurbaan gad ba'ee ture. Yeroo sanatti haati warraan koos lubbuun turte. Namoota kaan waliin gara bakkichaatti fiiganii deeman. An gad jilbeeffadheen Waaqa kadhachuu eegale. Sana booda yeroon achi ga'u poolisiin ragaa sassaabanii qorannoof gara hospitaalaatti geessanii akka laalluuf nuuf eeyyaman. Obbo Maatiyoos waajjira araaraa qe'ee isaanii keessatti banatanii tajaajila kaa'ee galan osoo mucaan isaanii hin ajjeefamiin naannoo bara 1995 ture. Ergasii namoota wal dhaban hedduu araarsuu himu. Namni himata dhiyeesse yeroo gara waajjira koo dhufu jilbeeffadheen miilla isaa dhiqa. Maanguddoon akkanaa, namni hojii koontiraaktara hojjechaa ture, abbaa ijoollee kan ta'e, akkanaan miilla dhiqu jedhanii tole jedhu. Xumura irratti, walleen aadaa guyyoota muraasa dura Aartist Daangaa Haayileyyesuus Qananii mata duree "Shillimii" jedhuun weellistee aadaa dagatame baasuun fudhatama argateera. Qophii keenya kaleessaa keessatti ogeettii aadaa fi viidiyoo wallee kanaa irrattis kan hirmaatan Aadde Zaaraa Duubee dubbisuun maalummaa sirbichaa isin biraan geenyee turre. Walleen kun sirna fuudhaa fi heerumaa aadaa Oromoo Arsii keessatti yeroo shamarri tokko heerumtu goshoon yookiin hiriyoonni ishii kan sirbaniif akka ta'e Aadde Zaaraan nutti himanii turan. Aadaan kun wayita ammaa akkam jira? Kunuunfamee dhalootatti akka darbu wanti hojjetamaa jiru maali jedhee Aadde Zaaraa gaafadheen ture. Deebiin isaanii kunooti. Laafiinsi jira. Namni amma garamitti deemaa jira? Gara ammayyummaa kanatti deebi'ee wama ammayyummaa kana naannessitu jira. Mana cidhaatti illee argitaniitiin jettanii akkasitti walii jechuu san, hiriyyaan isiin qabdu akkasitti teettee jechuu caala, wama kaaseettatti waraabbame kanaanii caqasanii sirbuun jira. Sirba durii kana irra gara sirba ammayyaa goruunuu jira. Sirbuma ammayyaa kanaayyuu kamana shamarree heerumtuutti sirbamuu fi kamana gurbaa fuudhuutti sirbamu waliin makanii sirbuun kun jira. Kun amma sila akka seeraatitti sirbi amma ijoolleen shamarranii sirban kunniin hiriyyitti sirban mana gurbaatitti hin sirbamu. Mana gurbaatti ka sirbamu ashoo ashilatti sirbamu. Kabraatii miti, ijoolleen maan sirba baaftuyyuu, ijoolleen mammaani aartistoota kunniinu isa mana gurbaatti sirbamuu fi isa mana mucayyootti sirbamu wal keessa oofanii sirbuun jira. Inni amma uumee ganamee ganama aadaa uummata Oromootitti inni mana mucaatitti sirbamu mana mucaatitti sirbamu malee mana mucaatitti sababni sirbamuuf hin jiru. Inni mana mucaatitti sirbamu ammoo mana mucaatitti wanni sirbamuuf hin jiru. Amma fakkeenyaaf, obbee daamee obbiyyoo daamee daamaa aayyaa firri garmaame akka raaseen dibe mataa kee akki baasuun dhibe abbaa kee si geegessaa manni kee eessaan mana mucayyooti. Kan amma fidanii mana mucaatitti sirbuun jira kaaseetta kana bananii. Inni sirrii miti. Mana gurbaatitti ka sirbamuu qabu ashoo ashilaa eefoo lama, ashilaan kiyyaa eegale lama, ililsii jenne rabbisii kenne, yoo gamaa bu'u xilaan daakee hoo hin nyaatu harcee harki daakee hoo hin nyaatu harcee baaburaa malee hin fuudhu sanyii taajuraa malee, amma isa jajaaran jechaadha. Araddaa gamaa re'een madhatte, idaayyaan gallaan qe'een gammadde, ililsii jenne rabbisii kenne, kun amma ka mana mucaatti sirbamu. Ka mana mucaatti sirbamu kana ammoo as fidanii mana mucayyootitti yoo sirban hin ta'u jechaadha. Kana akka adda baafatan, hubannaan laafiinsi baay'ee jira. Namni garuma ka ammayyaa kanatti dabuu waan jiruuf, akkam goonee isa kanniin maatiin maal irratti hojjechuu akka qabu, ijoollee akka waa hubachiisuu qabu, mana barumsaa irratti amma barnoota aadaa jedhanii ka barsiisantu jira. Barnoota aadaa kana keessatti keessattuyyuu barsiisonni afaaniif aadaa barsiisan kunniin isaanan kanneen adda baasanii akkamitti barsiisuu akka qaban wanni hojjetamaa jiru jira. Haa ta'uuti, laafiinsa guddatu jira. Laafiinsa guddatu jira. Namni garuma ammayyaa kana goruutu jira. Hubannaan jirullee baay'ee laafaadha. Kun irratti ciccinee manguddoota keenya, afaawwata keenya biraa finneetiin dhalataan kun akka qabatu gochuun gahee qaama sadarkaa sadarkaadhaatiin jiru. Keessattuu waajjira aadaa fi turizimii sadarkaan jiruu fi gumii hawwatii siinqeetiif abbootii gadaa hawaasa keessa jiranii fi keessaa filataman sanniin akkamitti waa yaadachiisuu qaban waan jedhu kana irratti hojjenneen alatti laafiinsa guddatu jira jechuu barbaadeeti. Dhaggeeffattoota keenya, xumuruu koon dura oduu gabaabaa tokkoon irra isinii buusa. Ilkaan qabsaa walabummaa fi ministeera muummee jalqabaa Riippaabilika Dimokiraatawaa Koongoo Paatiriis Lumumbaa waggoota 60 ol booda Beeljeem irraa gara biyyaa deebi'e. Paatiriis Lumumbaa bara 1961 finciltoota Koongoo fi loltoota Beeljeemiin erga ajjeefamee booda reeffi isaa asiidiin dhabamsiifame, wanti hafe ilkaan isaa kana qofa ture. Ilkaan isaa kun sanduuqa reeffaan godhamee Kamisa dhuftu jala bultii guyyaa walabummaa biyyattii irratti akka awwaalamu himameera. Sagantaan galgala kana kanumaa, bor walitti deebina, horaa bulaa.